Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni kiyya isin bira naaf haa ga'u. Inshaa Allahu ta'ala arraan tana haasawa gabaabaa tokkorraa hin haasa'uu fedha. Kabajaan ilma namaa dukkaanaa hin bitamtu. Kabajaan ilma namaa dukkaanattis hin gurguramtu. Rabbiin ilma namaa godhee si uumuun ifiifuu kabajaa takka. Mee yaadi! Osoonii fi Rabbiin horii tokko godhee si uume, takkaa namaas si fi'ata, takkaa namaas si qalata, takkaahuu namaatu si elmata. Kabajaa guddoon Rabbiin siif kanne ilma namaa godhee si uumuudha. Gaafii, Ati duniyaa tanaaf bu'aadha moo ba'aadha? Meeqaantamtu jira ka duniyaa tanarratti ba'aa tahee jiru. Meeqaantamtu jira ka duniyaa tanaaf bu'aa tahee jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa dubbatu kana ja'a. Innaa khalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Nuti ilma namaa kana haala bareedaa irratti isa uumne ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haalli bareedaan Rabbiin irratti si uume ka ati arraan tana irra jirtu haala akkami? Hedduu nama dhiba. Gariin namaa ni jiraata. Jiraachuuf nyaata. Gariin namaa ammoo nyaachuuf jiraata. Gariin namaa ni jiraata. Dalaguuf jiraata. Gariin namaa ammoo jiraatuuf dalaga. Jireenyi ilma namaa hundi haala kanaan wal dhaba. Namni na daawwachaa jirtu. Jiruu tee keessatti addunyaa tanarra gaafa dhuftu ati dhufuudhaaf filattee hin dhufne. Waan haadhaa fi abbaan kee walitti dhufaniif addunyaa tanarra dhufte. Laata dhiiroo haadhaa fi abbaan keenya pirogiraama godhatanii addunyaa tanarra akka nuti dhufnu nu godhani? Moo akkanumatti akka nuti addunyaa tanarra dhufnu nu godhan? Hoggaan akkana jiru addunyaa tanarra dhufuudhaaf sababa namni tahu haadhaa fi abbaadha. Haadhaa fi abbaan pirogiraamaan nu dhalani. Nuti immoo pirogiraamaan jiraachaa jirra. Yoonii fi haadhaa fi abbaan keenya pirogiraamaan nu dhalin, maanuwaala pirogiraama keenyaa kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sab'a samaa fawqa sab'a samaawaatii nuu buuseetu jira. Innahu al-Qur'aan. Inni kun Qur'aana Rabbiiti. Innahu nabiyyun rahma. Inni kun nabiyyii rahmataati. Maanuwaala kana jala yoo deemne akkaataa itti jiraannu, akkaataa jireenya keenyaa, akkaataa itti horru, akkaataa itti horannu hunda nuuf hima. Arraan tana wanni irra ajaa'ibaa tan ati agartu addunyaa tanarratti ta hedduu nama ajaa'ibsiisu namallee dinqisiisu keessaa namoottan afaan nan dubbadhu kana dubbatan irra guddaan isaanii rakkootu biyyaa baase niin beeka. Rabbi rakkoo teetii fi tiyyaas haa furu. Biyya ambaa keessa teessee na dhageeffachaa jirta. Anis akkasumatti biyya ambaa keessa dhaabbadheetiin siif haasawaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee akkana jedha. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim. Aayata kanaatu hedduu na ajaa'ibsiisa. Rabbiin ummata tokko inuma hin jijjiiru haga isaan ka'anii dura of jijjiiranii. Naafi ati akkamitti of jijjiiruu qabna? Hay, lakkaa Rabbiin nurraa jijjiirama barbaada dura dursoo. Yoo naafi ati of jijjiirre malee lakkaa nun jijjiiru. Waan ja'amu beekuu qabna. Bishaan taa'u jetti Oromoon, bishaan yaa'uutu dhufee kaasaa. Tanaaf jijjiiramuudhaaf warri jijjiirama barbaadu warra ta'aa jiru kana kaasuu qaba. Ilmoon ati arraan tana dhaltee addunyaa irra jirtu ilmoo akkamii? Ilmoo jireenya akka keetii jiraachuu teessu moo ilmoo jireenya mataa ofii bareedaa jiraachuu teessu jettee yaadda? Yaaduu qabda ilmoo teetiif. Ilmoon tiyya ilmoo akkam taati? Ilmoo onlaayina irraa akkuma gartee nuti arraan tana wal arrabsinu kanatti nama arrabsitu tahuu teessi moo ilmoo addunyaa fayyaddu tahuu teessi? Waan ja'amu ilmi namaa hundi gad taa'ee xiqqisho itti yaaduu qaba. Yoo kana itti yaaduu hin dandayin. Fanaxnu mayyitiin, dhugumatti nuti du'oodha. Fanaxnu du'afaa, dhugumatti nuti da'iif. Yoo haga kana itti yaaduu hin dandahin. Jireenya rakkinaa ka ati keessa dabarte, jireenya gadadoo ka ati keessa dabarte, jireenya cinqii ka ati keessa dabarte, ilmoon teetis yoo si duubaan dhuftee keessa dabarte, badii san ka fudhatu ati. Dhugaa Khaaliqaa, badii san ka fudhatu ati. Ilmoon tee rakkina jireenya kee keessatti si qunname san hunda akka hin agarre atiitu taasisa. Yoo ati rakkinni sirra dabre rakkinatti siif hin galin, ilmoon teetiis osoo rakkinatti siif hin galin dhuftee keessa dabarti. Ilma namaa godhee si uume Rabbiin. Ilma namaa godhee na uume Rabbiin, yaaduun qaba, gad taa'ee itti yaaduun qaba. Hamma yoomi? Fakkeenya gabaabaa siif haa kannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, "Thumma latus'alunna yawma'idhin anin na'iim" jee. Ni'maa tanarraa wallaahi guyyaa boruu gaafatamuuf teessan ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Maali ni'maan tun? Ni'maa tana anaatu siif hima. Ni'maa arraan tana Rabbiin teeknooloojii tana keessa si teessisee teeknooloojii tana waan biraatiin itti dalaguu jirti. Ni'maa Rabbiin arraan tana zamana ajaa'ibaa kana keessa si fidee ni'maa tana waan biraatiin itti dalagaa jirti. Mee si haa gaafadhu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Xiqqisho yeroo gabaabduu naa kan si haa gaafadhu. Feesbuuka banatte. Eega banatte yoo ta'e amata shanfaa ta'uu mala, ama 3, ama 2. Haguma ati banatte yoo haa ta'u, ilaa haga yeroo qabdurraa, yeroo banatterraa ilaa haga yeroo ammaa, maali faayidaan ati isaan buufte? Maali rakkoon isaan sirra geesse? Maali rakkoon ati immoo isaan namarra geessite? Feesbuuka ni fayyadamna. Garuu waan itti fayyadamnu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbatee akkana jedha. "Inna alaykum laxaafiziin." Isinii kanarra tiisiteetu jira. "Kiraaman kaatibiin." Nankirii fi munkari. Maleeykaan lamaan tun waan nuti goonu hunda ni qarratsan, ni waraaban. Guyyaa boruu gaafa Rabbi duratti dhiheeysan, guyyaa atii fi Rabbiin turjumaana malee wal dubbistan, guyyaa atii fi Rabbiin turjumaana malee waliin haasoytan, guyyaa san akkam jettee dubbatta? Guyyaa san akkam jettee dubbatta? Waa meeqa? Waa meeqa teeknooloojiin tun ilma namaa godhaa jirti? Waa meeqa teeknooloojiin tun balleessaa jirti? Waa meeqa teeknooloojiin tun laaqaa jirti? Wallaahi niin gadda. Yeroo takka takka niin gadda hoggaan Feesbuuka keessa deemu. Hiriyaa harmee tiyyaatiin arka. Ta qullaa Feesbuuka irratti gadhiisan. Niin gadda. Zamanaan keessa jiruttiin gadda moo namaan an zamana keessa jiruttiin gaddaan adda wallaala garuu. Waan ajaa'ibaati. Hiriyaa harmee teeti, namni harmee qabu, namni haadha qabu akkamitti hiriyaa haadha isaa onlaayina irra gadhiisa? Namni obboleettii qabu akkamitti obboleettii namaa onlaayina irra gadhiisa? Xiqqisho dhaabbadhu, waan tana na wajji yaadi. Ilmi namaa ka haadharraan dhalatin hin jiru. Yoo kan jiraatu taate, namni haadharraan dhalatin Nabiyallah Aadama qofa. Nabiyallah Aadam haadharraa hin dhalanne. Wakadhaalika Hawwaa, isiinis akkasumatti. Waan haga kana malee wanni biraa haadharraa dhalatte ta biraalleen jiraachuu malti taarika keessatti. Tanaaf namni haadharraa dhalate, namni obboleeytii qabu, namni ganaa dhalaa fuudhuu taa'u akkamitti dhalaa qullaa onlaayina irra gadhiisa? Billaahi alaykum, itti yaadaa, itti yaadaa. Nama dhibdi, dubbiin dubbachuullee nama qaanfachiifti wallaah. Tanaaf waan goonuu fi waan hojjannu keessatti iffatanuun dirqama taha. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu maal ja'a? "Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu." Lubbuu tee herreegi. Osooniif Rabbi isin herreegin dura, herreegni Rabbii cimaadha. Aduun har'a nuti lakkaawwannu tun guyyaa boruu hin jirtu. Aduu miti lakkoofsi guyyaa boruu kan lakkaawatamuun lakkoofsa addaati. Tanaaf dhaamsi kiyya gabaabaaniin qabadhee dhufe har'a asumarratti nuuf haa ga'u. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ila liqaa, nagayatti naa tura.